بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Barumsi keenya har'aa كتاب الصلاة irraa eegala. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الصلاة. Kun كتاب صلاة jedhe. Kitaabni kun ka lammaffaati. Ka san duraa kitaaba xahaaraati, kun kitaaba salaataa. Silaa salaata irraa ka eegaluun qabaa ture. Wanni inni xahaaraa dura buuseef salaatatu xahaaraa malee hin taane. Salaata baratuuf dura xahaaraa baratuus barbaachisa, salaatuuf dura xahaaraa qabaatuus barbaachisa, saniif dura buuse. Kitaaba jechuun waan walitti qabu, waan hedduu, waan hedduu of keessaa qabuun kitaaba jedhama. Akkuma kitaabni kun waan barruu hedduu of keessaa qabu, kitaabni salaatalleen waa'ee hedduu achi of jalaa qaba, waa'ee hedduu achi of jalaa qaba. Saniif kitaaba jedhama. Baaba hedduu jala jira, faslii hedduu jala jira, saniif kitaaba jedhama. الصلاة المفروضة خمس. Salaanni waajibaa shan jedhe. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ka Rabbiin waajiba godhe sun salaata shan. Salaanni shanan kun tokko arkaana takka utubaa islaamaati. حديث عبد الله بن عمر، رسول ربي عليه الصلاة والسلام odeesse, ka Bukhari Muslim kitaaba ishii keessatti baasan. رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jedhan? بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وصوم رمضان. وإقام الصلاة، صلاة dhaabuun، صلاة tokko utubaa islaamaati. Salaanni kun shan, salaanni waajibaa shan. Nama witrii halkanii itti dabalee jaha godhe jira, shan ammoo jumhuuri ulamaa'in islaamaa kanumarra jiran. Salaanni waajibaa shan. Shanan kun maal? الظهر, zuhri. Salaanni duraa zuhri, tokkoffaan, tokkoffaa zuhri. Rasuulli عليه الصلاة والسلام halkan mana isiitii fuudhamanii Beetul Maqdas geeffamanii, achirraa samaa'ii bahanii waajibatti tahee deebi'an. Halkanuma san, ganama san salaanne. Guyyaa zuhri irratti Jibriil dhufe. Jibriil dhufee salaachise, asrallee salaachise, maghriballee salaachise, salaata hundaa salaachise, guyyaa marollee salaachise, guyyaa lama salaachise. Saniif duuba salaanni zuhrii akka tokkoffatti ilaalan. Sila yoo akka guyyaan bari'atti yoo ilaale, salaat subii tokkoffa, salaanni zuhrii saniif tokkoffa. وأول وقتها، durri yeroo isii، زوال الشمس، aduun gara dhi'aa maqu. Zawaal jechuun hiiqu, deemu, maqu. Aduun gama dhi'aa, aduun gama bahaatii dhuftee walqixxee geessee gama dhi'aa dabru. السلام ورحمة الله. وآخره، booddeen yeroo salaata zuhrii، إذا صار، yeroo tahe، ظل كل شيء، gaaddifni waan hundaatu، مثله، haga isii. Waan hunda yeroo gaaddifni isii isiin qixxaaye, salaanni zuhrii achirra dhuma. Yoo wanni tokko, fakkeenyaaf uleen takka mitirii tokko taate, gaaddifni isillee mitirima tokko tahu. Ati yoo 1.80 meetira taate, fakkeenyaaf yeroo gaaddifni kan kee deemee 1.80 meetira ga'e, salaanni zuhrii yeroon isaa achirra dhumte jechuudha. Maal keessaa baasan? بعد ظل الزوال، gaaddisa walqixxee zawaala, walqixxee aduu keessaa yoo baasan. Gaaddisa walqixxee, gaaddisa jedhaniin tokko jira, ظل الزوال. ظل الزوال iin kun yeroo aduun gara ganamaa jirtu gaaddifni kan kee gara dhi'aa jira. Lakkuma aduun ol deemtuun gaaddifni kan kee gad deebi'a. Osoo deemu, osoo deemu dhufee gaaddifni si jala gad deebi'a. Aduunis dhuftee walqixxee geetti. Daqiiqaa haga tokko jira ka gaaddisni achillee hin baane, achillee hin baane, akkasitti dhaabatu. Yeroo dhaabatu san gaaddisni hin dhabamu, gama tokkoon si jalaa xiqqoo gabbahee jira. Gara dhiyaatiin haa taatu, gama bahaatiin, gama bitaatiin haa taatu, gama kibbaatiin haa taatu, gama tokkoon si jalaa xiqqoo gabbahee akkasitti jira. Haga san seentimeetirii kaa'anii haga isaa ilaalaa. Fakkeenyaaf yoo hagni sun 20 seentimeetirii ta'e, 20 san akkasuma sassabanii, hegar yeroo inni dheeratee siin qixxaawu 20 san itti daballa. 20n duraan gamanaa dhufe sun. Achi daballa. Gaadimni kan siin qixxaa'ee gaaddisi yeroo aduu wal qixxooftee san kan 20 cm yookaan 10 san itti daballee siin qixxaa'ee sentimeetirii haga san yoo inni irra dabre achirratti dhumtii yeroo salaataa jechuudha. والعصر أسرينو صلاة عصر الاتعانة وأول وقتها دري يرو صلاة أسري الزيادة على ظل المثل xiqqoo dabalu gaaddisa fakkii irra. Gaaddisni fakkii gaaddisa fakkii waan isanii wanni hunduu gaaddisni isii gaandidduun isii isiin qixxaawuu jennee miti. Qixxaawuu sanirra xiqqoo dabalte asri seente jechuudha. Gaandidduun waan saniin qixxaawurra xiqqoo yoo dabalte salaanni yeroon salaata asrii geettee jechuudha. وآخره أمي سي هو مطورسي في الاختيار أما يرو لما كنس يرو برباچفتو كيست وصوركم كمني إلى ظل المثلين حاجة قادفني كان كي حركة لما كان دي دون تنتيتاتو حاجة سيدي ماجد أما أوليتك يو gaaddisni isii isiin 1 m taate, yeroo gaaddisni isii sun deemee 1 m ga'e achirra zuhriin dhuma jenne. Yoo xiqqootti dabale asriin eegalee jenne. Asriin eegalee miti, asriin kun haga yoomii deema? Haga 1 m ka biraatti dabalamu harka lama isiin taatu hagas deema asriin. Yeroon asrii yoo uleen 1 m taate haga gaaddisni isii 2 m ga'utti deemaa jechuudha. Sun amma waqtii kam? Waqtii ikhtiyaaraa. Waqtii ikhtiyaaraa jechuun waqtii yoo rakkoo hin qabne, yoo cinqiin hin jiraanne, haga achitti salaatuu dandeettaa jechuudha. Filatamtu waqtii rakkoo malee jechuudha. وفي الجواز أما وني سيغايا إلى غروب الشمس haga aduun dhiitutti salaatuu ni dandeettaa, haga aduun dhiitutti. دليل كنا هو مال حديث رسول رب الرا عليه الصلاة والسلام، أبي هريرة أديسه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح، نمني دكأبه صلاة صبح، ركعة، ركعة تقفا، قبل أن تطلع الشمس، osoo aduun hin bahin، فقد أدرك الصبح، صبي دكأبته نمني سن. ومن أدرك، نمني دكأبه، من العصر، عصر الرا، قبل أن تغرب الشمس، osoo aduun hin dhi'in، ركعة tokko، فقد أدرك العصر، عصر دكأبته. عصري aduu dhi'u jirtu الله أكبر jettee yeroo ati raka'ata tokko salaattee rabata aduun dhiite, raka'ata sadii siyaaf asrii dhaqqabattee jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Kana jechuun egaa yoo rakkoo qabaattee, cinqiin harkaasi qabaattee, mashkuula taate, haga aduun dhiitutti yeroo ni jirtii jechuudha. Yoo ammoo rakkoo qabaatuu baatte, nagaa qabaatte, haga aduun qabbanooftee xiqqoo nuura dhabdee galgaloofte san achi biran dabarsin, osoo achi yeroon hin geenne salaatii jechuudha. Sun amma dhufu jirti inshallah, min haji duran dabran jedhanii dhufaatti. والمغرب، مغربني صلاة صدفة، ووقتها واحد، يرو تقول الله قبين، وهو غروب الشمس، aduun dhiinaan yeroo musayyaroon isaa hagam takka deema duuba. ومقداره، قياس isaa، ما يؤذن ويتوضأ ويستر العورة ويقيم الصلاة ويصلي خمس ركعات. حاجة مقداره، قياس نسي، ما يؤذن، حاجة مؤذن أذاني، ويتوضأ، نمني أذان دقيق إيه ودأته، ويستر العورة، نفى في ستره، ويقيم الصلاة، صلاة فألك إيه دابته صلاته، ويصلي خمس ركعات، ركعات شن صلاة فكة. يروني ركعته أذاني ودأته نفى سترته صلاة فألك إيه صلاة السدي ركعة السدي. السلام ورحمة الله. ركعة سدين مغربا صلاته، achiin booda duuba deebi'e raka'ata lama ka sunna'aa salaatee shanan san achirratti yeroon dhumti. والعشاء، عشاء، وأول وقتها، يرون عشاء تدرا، إذا غاب الشفق الأحمر، yoo. Diddiimenni diiman bifti diimtuu yeroo aduun dhiite gara dhi'aatii mul'attu diimenni sun yeroo bade ishaa'in seene jedhe. Wa aakhiruhu ishaa'in haga yoomii deema? Fil ikhtiyaari bakka lama addaan qoonedha kanallee. Fil ikhtiyaari ikhtiyaaraan keessatti ilaa sulusul leyli haga halkan bakka sadii qoodanii harka tokko haga achi deema jedhe. Haga sa'a 10 fakkeenyaaf yoo aduun ka duraan gara sa'a 6 seente taate halkan bakka sadii qooddee yoo halkan sa'a 12 taate fakkeenyaaf bakka sadii qooddee sa'a 4 yeroo sa'aan 4 dhumte maghribni ishaa'ii yeroon isaa filatamtuun achirra dhumte jechuusaa. Wa fi jawaazi ammoo wanni sii gaya ilaa xuluuci alfajri الثاني haga lafti bariitutti fajru saadiq haga bari'utti salaatuu nima dandeettaa jedhe. Daliilli kanaa maali? Daliilli kanaa hadiisa tokko fagoo irraa fudhatan. Hadiisni kun hadiisa Abu Qataadaan odeessu Muslim keessatti. Hadiisni kun maal jedha? أنه قال صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم قال أما إنه ليس في النوم تفريط إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة حتى يجيء وقت صلاة أخرى. نمني هريبا سلاني جلا دبر دلين قبو يدي ونم تقرأ سلاني جلا دبر دلين قبو يروم هريبا كأي صلاة رب درت دلين قبو نمسل نمني دلو قبو كم جدي نما أسو الرفين أسو صلاة صلاتين يرون صلاة كاني اتسينتي. Amma isaan maaliif hadiis kana fidatan? Salaan ishaa'in jireessuuf haga yeroon salaata itti aanu seentutti sun daliila guddaan ta'uuf. Maal salaanni subiin jira jedhanii haga salaanni subii seenutti namuu hin jenne san takkaaf. Sala dubbiin takkitti wal tokkuma. Eega ka subii jalaa ka subii itti zuhriin addaan citte kunis addaan cituun hin malti. Duuba gabaabinnatti daliilli shari'aa islaamaa martuu yoo itti qaqqabdee ilaaltu walqixxee halkanirra yeroon salaata ishaa'ii dabartu. Yeroon salaata ishaa'ii walqixxee halkanirra dabartu. Yeroo aduun dhiiterra haga lafti bariitu walqixxee qooddee walqixxee tokkotti achitti salaan dabarachuu yeroon salaataa. Fakkeenyaaf amma nu bira amma sa'a 9:05 aduun dhiite sa'a 9 dhiite haa jennu mee fakkeenyaaf sa'a hagamii bariiti 3 bariite haa jennu fakkeenyaaf hagamti jidduu sana jira 6. 6 kana bakka lama qooti 3 3 jechuudha. Sadi geenan salaan ishaa'ii dabre jechuudha achi bira salaan hin jiru. Sa'a 3 galgala haa nu dhiisiin gamanu. Sa'a 9 nu dhiisii barnooma. 3 ganamaa bariite haa jennu mee. Amma dura bariitiyyuu garuu 3 bariite haa jennu mee. Hisaabaaf. Jidduu kana sa'a kamtu jira? 6. 6 kana bakka lama qoodi 3 3 godhi. Duraan 9 nu dhiise 3 dabal 12 jechuudha. 12 geenan salaan dhume jechuudha. Yeroon salaata achiin booda hin jirtu jechuudha. Walqixxee halkaniiti. Wasubhu subhi itti aana jedha. Wa awwalu waqtihaa eegaltiin yeroo isii xuluucu alfajri isaanii fajriin lammataa dhalatu. Obbo ifa gara bahaatiin dhalatu kanatti lama. Tokko fajrun kaadib jedhama tokko fajrun saadiq jedhama. Maaliin addaan beekan ka duraa kun ol dheerata akkana qal'ate ifaa wahii ol bahaa akkanatti gabbahee diqqo turee dhabama ammallee. Eegasii diqqo jedhee ibsaan biraa akkana dagla baha ifa. Kan lammata dagla bahu kana saadiq. Salaanni subii achitti gaya. Ramadaana namni soomulee achiin booda dhihanii achiin danda'u jechuudha achirra dhaaba. Fajru saadiq san. Salaanni fajrii egaa achirraa eegalaa jedhe. Wa aakhiruhu eessatti dhuma immoo fil ikhtiyaari ila isfaari. Yeroon gaariin yeroo lafti bariitee guyyaa taate achirratti dhuma jedhe. وفي الجواز أمو إلى طلوع الشمس هل أدوم باتوت ويتنكي قبات صلاة من ديتا تلقوا من جلسان وركوا قبات هل أدوم باتوت صلاة من ديتا دليل كريف النسان إيقا نمني ركعة تقول أكبر السبب هل أدوم بانك صلاة ركعة رسول الإنسان عليه الصلاة والسلام. بابا كان كيس أما نبرشي كتابة أنا كيستي صلاة ما في يرو صلاة نبرشي. Yeroon salaataa kun amma zamana amma nu jiru kana keessatti akka inni jedhe kanaan eeguun nama jabaatti biyya amma nu jiru sanatti. Maal adumayyuu hin gartuu ati. Keessattuu gaa Walqixxeen amma baanan tun hin jirtu, aduun fagoo jirtu yookaan bitaa fagoo deemti sun walqixxee mataan kee tureen baatu hin jirtu. Adummaan mataan kee gubbaa baatee itti ilaaltu hin jirtu. Aduu dagla dabarte sun dagla deemti. Duuba sana hisaabni immoo eessaa taa'u? Hisaabni biyyi keenyaa ta'a insha Allah. Biyya amma aduun walqixxooftuu san achitti bareeda. Duuba maal jedhe? Fasluun jedha ammallee. وشرائط وجوب الصلاة ثلاثة أشياء. شرطين salaanni namatti wajjabu'u sadi jedhe. Waa sadi yoo argaman salaanni nama sanitti wajjaba, waajibatta. Yoo waa sadeen kun ammoo dhabaman salaan itti wajjaba. Waa sadeen keessaa yoo gariin dhabamtellee itti wajjaba. Sadeen maal? Al-islaamu, tokkoffaa islaaminaa qabaatu. Yoo islaaminaan hin jiraatin hore salaata maaltu jira? Dura moonaa garteeni saniin booda eega dura huloo alaatiin mana garteenti eegasi bara mana hirribaa eegasi ilaaltaami. Maal namni ala dhaabatu mana hirribaa maal dubbatare? Salaan hin jiru yoo ala jiraatan. Walbuluugu, ballagu, ilmi xiqqaan tahini gayaa ta'uu jechuun baaliga. Yoo baaliga tahuu baate salaanni fayyaa irraa ta'a, itti wajjanne immoo salaanni fayyaa irraa ta'a. Walcaqlu, aqlii qabaatu. Yoo hin jiraatin salaan hin jiru. Nama machaa'ee fira fichaanaa deemu kootti salaa jechuun hin dandeessu. Aqliin hin jirtu maarree kun. Aqlii sana inni ofirraa baasuu, inni ofirraa balleessuu, wannummaan biraa dhukkubummaan biraatu isa mudatu. Wanni kun sadeen jedhe. Wahuwa, wanni sadeen kun haddu takliifi jedhe, haddii takliifaa jedhe. Haddii takliifaa jechuun waa'ee waan shari'aa islaamaa hundayyuu yoo wanni sadeen kun argamte nama wajjin hundiyyuu, sooma haa ta'u, zakaa haa ta'u, hajji haa ta'u, martu yoo wanni sadeen kun argaman, hajjii malee zakaa malee waa nama dirqama namarra ta'uu. Haddii huduu, haddi jechuun qiyaasa, madaala at-takliifi, madaala waaqiya waa namarratti dirqama tahuuti tahiisaati. Fadal, fadal, sile dabra waan. والصلوات المسنونات، صلاة سنة، صلاة سنة كجماعة صلاة، صلاة سنة كجماعة صلاة. Dubbata kana keessatti maal jedhe? والصلوات المسنونات، صلاة سنة ka ammoo sala jamaa'aan salaatamu خمس، shan jedhe. Shanan: العيدان، iida lamaan, iida lamaan jamaa'aan salaatan. والكسوفان، kusuufa lamaan, gurraatta'uu lamaan, aduu gurraattawe dukkanaa'e takka ji'a dukkanaa'e, dukkanti lamaan san. والاستسقاء. Waa lama miti, tokko aduu takka ji'a. والاستسقاء، istisqaa'ni rooba rabbi kadhatu, oolan bu'ee rooba rabbi kadhatan. Salaanni sulleen jama'aan salaatama. Amma duuba salaanni kun hagam? Salaata shan, iida lamaanii, kusuufa lamaanii afur, istisqaa'an shan. Salaata kana shanaan salaata sunna akka jama'aan salaatamuu jedhe. Sunnaan sun sunnaa jaba, waa hedduuf jaba. Tokkoffaa shi'aara, asxaa islaamaati. Iidni isaan fakkeenyaaf asxaa islaamaati. Isa mul'isuu waan jabdu, jamaa'aa waliin dhuftu kanatu fadlii guddoo qaba. Kanaaf waan jabdu, kanaaf dura buuse, sunnoowwan dhufu hedduu dura buuse. والسنن التابعة للفرائض، ما لسان أما سنة صلاة واجبة فانا ديمت رواتب jedhamti ishiin. Sunnaawwan kun sunnaa rawaatiba jedhamu. Rawaatiba jechuun sunnaa salaata fardii faana deemtu, takkaa dura deemtu, salaata fardii hidhaa qabdu. Isiin tun hagam? 17 raka'a, raka'ata 17 jedhe isiin sun. Sunnaan salaata fardii faana deemtu hagam? Raka'ata 17 jedhe. Raka'ataa alfajri, lamaan fajrii duratti salaatamti isiin. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sunnaa lamaan fajrii kana takka aan dhiifne jedha. Imala jiraate, warra jiraate. حديث بخاري وحديث مسلم وحديث عائشة قالت إن لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر. Wanni sunnarraa rasuulli haalan toohatee faana bu'ee quba qabaatee takka aan dhiisin sunnaa lamaan fajrii kana jedhe. Jabaa jechuun kun. Wa arba'un qabla dhuhri, afur ka zuhrii duraa, zuhrii odoon salaatin dura afur salaatu. Wa rak'ataani ba'dahu, lama booda salaatu. Zuhriin akkam qaba yoos? Jaha jechuudha. Kanallee hadiisa Bukhaarii odeessa Aisharra رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر، ركعتا أفر كزهري دران إيس رسولية، وركعتين قبل الغداء. حديث مسلم أوديس، عائشة مسلم أوديس، أما الحديث بلا كيسة ما جلس كان يصلي في بيتي قبل الظهر أربعا، من في كيسة أسو ثلاث زوري دينين درة أفر ثلاثين قبهانيس فرضي ثلاث سنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام، ثم يخرج فيصلي بالناس ثم يدخل فيصلي ركعتين جيدي أما اللي سنة لما ثلاثين جهيتو. وأربع قبل العصر، أفر أسري درة. حديثني كان أوديس حديث ابن عمر سنن نساء حسن جدما ترمذي قال قفيسه حديث كان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا، ربي رحمتها قدو في الرسول عليه الصلاة والسلام نما أسري درة أفر ثلاثة ربي رحمتها قدو في. حديث يوكا سنن نساء صحيحة وتاتي إن ليس الناجو. وركعتان بعد المغرب، ركعت لما كمغرب بودا، ركعت لما كمغرب بودا. ابن عمر أوديس رضي الله عنه قال ما جد حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات، رسول رب الرا ركعت قرآن كسن أبرت ليجد ابن عمر، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها لما قل إن ظهري، وركعتين بعد المغرب في بيته، ركعت لما أما اللي كمغرب أقول كانت دليل يشوف. وثلاث بعد العشاء، سدي عشاء بودا، ثلاث عشاء بودا سدي يوتر بواحدة منهن، تكون وتري قد آجل لما كنا عشاء تكون موكا وتري مرئرد كون وتري سنجسو yookaan egaa wanti achumara guddisuu irra khayrii qaba. 3 godhee, 5 godhee, 7 godhee, 9 godhee, haga 11 dhoofutti irra khayrii qaba. Irra xiqqoo namoonni musliimaa tokko illee akka tokko shan dhiisi. Shanan booda nu witrii. Leelii salaata biraa kan heree qabdi ishaa'imatu salaata isaaniiti. Ishaa'iman booda yoo feetee dandeessee gara booda rakkaate salaatte san tura khayrii qaba. Yoo ammoo akka ishaa'ii salaatten itti aansitee illee taate. Salaanni jum'aa waajiba malee dhufuu eegamoonni akka baaba guutuu dhufuu eega inshallah. Hinne afur amma salaasan jenne. Zuhri dura afurii booda lama jenne jaha goone zuhri. Booda lama jenne. Ati lamaan kun fudhadhu. وثلاث نوافل مؤكدات. أما كن أما وعلى دباني. سنة درا إني دبته صلاة المسنونة كإني جده شن كجماعة صلاة مغبوط ذات من الجبا. إيجاتي أما اللي سنة هجمت عن سيد دبته سنة قرآني تربة ركعة قرآني تربة ك صلاة فردي يوكان درا يوكان بودر صلاة دبته. تربان كن جها ظهري أفر عصري هجم ولد قرآن لما مغربا سدي عشائي لما صبحي اللي جيش كل تربة أجازي كل تربة كيش إنما مالك أن سور بعد دوبة. وثلاث نوافل مؤكدات. أما اللي سنة سدي مسنونة في نوافل في مستحبة مرتبطكم مكأوان كن مكان كن يوفر النوافل هاجر يوفر المسنونات هاجر يوفر المستحبات هاجر ومرتبطكم سنة ما يشوف فان كينتي ما عندك كمان تهين سنة يشوف برا نجار ماندور ويو هجي وجدته أجري أرجعتو يو إندي لو برا نجار سن سنة يشوف سنة tokkuma jechuun maqaa afaan turee hedduu malee hiikan tokkuma. Salaatu leyli salaata halkanii jechuudha. Salaanni halkanii salaata jabaa. Abi Hurayran radiyallahu anhu qaala su'ila Nabii sallallahu alayhi wa sallam rasuula rabbii gaafatame jedhe. Ayyu salaati afdalu ba'da al-maktuuba. Salaata fardiitiin booda salaanni irra rabbi biratti illee jaalatama akkam jedhanii gaafatan. Eenyu gaafatan? رسول ربي عليه الصلاة والسلام. وأي الصيام أفضل بعد شهر رمضان؟ جاء رمضان سنبود جاء كم كيس وصوم لإذا فضلك أبدين سؤال جاء من كان قافة. فقال أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل. صلاة واجبات أس. Salaanni salaata hundarra fadlii qabu salaata halkan keessa namni ka'ee salaatuu jedhe. Salaata halkan jechuun salaatu leelii yookiin leelii gara halkanii keessa. وأفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم. صومني إر فضلي قبو ربي برك رمضان ملئ صوم جئوتا أشهر الحرم كيس صوما. شهر الله المحرم أشهر الحرم بعدين محرم جاء ما جاء قفان قفان كل كيس مجرى ذو القعدة ذو الحجة محرم رجب جس جئوتا كان كيس صوم. وصلاة الضحى صلاة الضحى لما الليل صلاة الضحى صلاة وارئه. أبي هريرة مالجه أوصاني خليلي بثلاث خليلي فيها قال اللون فيها واسدين الآن جدا. أبي هريرة جدا رسول ربي بانني عليه الصلاة والسلام صيام 3 أيام من كل شهر جاء مريو جاء بصومنا جدا. وركعتي الضحى صلاة وارئه ركعة لمان إيسنا جدا. وأن أوتر قبل أن أنام أصور رسمي وتري صلاة نانجرين بريرا طالب العلم هل كانت إيه ترى مودرة صلاة دم مال بوجا وجوهن مشكولة في بوجا وبرتها فورا بافتو أصور رسمي جرا صلاة وتري وإلى سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام يودم جت تجرا مودرة كافي سنتر جاري يوم إنك إنسان كيف صباح قبل ذاته جم جرا كنا الصلاة رفيق سنة نتأنو وصلاة التراويح صلاة التراويح هاتي صلاة التراويح هذا صلاة بي كما كان تراويح وان جدنيف نمت كيسة حفورة بافتا تراويح يكون حفورة بافتو مكان تراويح يكون حفورة بافتو صلاة حفورة بافتو إنسايس ويكن أكام حفورة بافتا ركعة لما صلاة حفورة بافتا ركعة حفورة صلاة حفورة بافتا تاني بكو حفورة بافتا صلاة سن صلاة لكم زمان رسول عليه الصلاة والسلام كغاري دين بيكمني رسول الله كان تقو عليه الصلاة والسلام صلاة رمضان كيس namni hedduun dhufee duuban itti hidhatee salaatan halkan lammataa namni duraanii irra heddummaate halkan sadaffaa masini guutan nama walitti gahe eeda bara rasuula wajjin salaataa bulleenaan namuu dhufe dhufnaan rasuulli yeroo inni dhugge masini guutamee akkana ta'anii eegu jiran sirraa dhiisan gadi hin baane guyyaa kaan waan isin irra hojjetan arge waajiba isin irratti taatee sodaadhee isin irraa hafe jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yoo eega dubbiin akkasuma bareeddee kuma rabbi dirqamaa oofaa jedhe akkattanii sun sodaadhee isin irraa dhiise jedhan masha Allah alhamdulillah. Uummanni akkasii salaatu gaa zamana Umar bin Khattaab zamana isaa keessa halkan tokko yeroo inni masjida dhufe masjidni akkana guutamee salaata namuu tokko tokkoon salaata addaa masjidni guutuu ammoo zamana rasuulli akkasuma namni ka'eesuma halkan salaata ammoo nama addaan salaatata. Kuna ci wa qara kuna ci qur'ana qara kuna ci masini mashkul masini guutu namu waa qara keessa dhaabatee laalee maal jedhe osoo ummata kana walitti qabnee nama tokko ka haalan qur'aana beeku sagalee bareedduu qabu san dura keennee sun salaachisee namni hunduu qajeela caqafate irra bareeddisiin jedhe jennaan achii socho'ee egaa ummataa walitti qabamaa koottaa jedhe walii yaame yeroo duraatiif sahaabticha beekama Ubay bin Ka'ab kenne imaamu Ubay bin Ka'ab godhe isaan ummata salaachise jedhe akkasitti Ubay ummata salaachise halkan marra ogaa ka inni gabbahee ummanni akkam masini guutame Ubay Qur'aan akkam qara Qur'aan qaraatii Qur'aana egaa Ubay beekamaa sheek guddaa Ubay Qur'aan akkami qara ammoo ummanni akkamitti salaata akkam keessa jiru itti dhagayamte jaalate qiyaasa malee Umar keessa dhaabatee ala dhaabatee laale gamana laale aboo waan akkam gaarii hojjanne jedhe hujii duraan hin jirre kan bareedduu hojjanne jedhe ni'matul bid'atu inni baanu biyya san jedhe Umar radiyallahu anhu ardaa duuba Umar bid'aan goone bid'aan salaanni duraan jira salaatan rasuulilleen imaama ummataa tahe salaatan rasuulli waajiba tahaa isinirra waajiba tahe sii sodaadhe jedhe eega rasuulli wanni waajiba tahaa waajibtiire wanni rasuulli sodaatu sun badde jechuudha jechi amma inni dhuftu egasii boodarra kanaafuu waan egaaree sodaan sun ta'uu danda'u nama isuuf hin jettu amma deebuu qabna bid'aa miti sunnuma jechuutiin amma illee egaa khulafaa urraashidiin isaan godhan karaan isaanii kun sunnuma yoo salaanni hunduu jama'aan salaatuma tahaa bara. Sun jama'aa malee hin ta'u. Kun ammoo jama'aa malee mataa kaatee addunyaa salaataa buluu hin dandeetta. Sunaalee illee salaataa buluu hin dandeetta, duhallee salaataa buluu hin dandeetta. Nama illee salaataa illee mataa bara. Duha yoo walitti jichaanii salaanni man ta'u, waan biraa dhiisi mataa bara. Salaatulee illee kaanee xumuraa walitti jichaanii salaanni man ta'u. Taraawihii adde mataa maal salaatulee imaamiin salaatulee dura zamana rasuula sallallahu addaan salaatanii miti. Kun adda adda hin ta'u jechuudha. Kun kama jamaa'aatiin sun saniif gamana adda addaan bahe. Fasulluun jedhe شاول أخرى إن شاء الله. وشرائط الصلاة، شرط صلاة قبل الدخول فيها، أصول صلاة إنسانين درة، خمسة أشياء، شنج. أصول صلاة إنسانين درة صلاة شرط شنك أواجن. شرط يشوها برني مرمان در شرط وان تقو أصول سنين إنسانين درة شي في دون درك أما ulaagaa tinka yoo isiin jiraatte malee wanni sun hin jirtu. Yoo isiin jiraatte ammoo isin jiraatu dirqama jenne baay'een nun dubbanne. Sharxiin salaataa maal duuba osoo salaatiin hin seeniniin dura? طهارة الأعضاء من الحدث والنجس، nafa isii xaahirsu, qulqulleessu, waa lamarraa: hadasarraa, najisarraa. Hadasarraa, hadasni kun waan namni ilaan hin garre ta murtiin sitti murteessite akka dhiqxu. Inni duqqaaf guddoo qabaa, guddichi nafa dhiqatu. Amma nafa kana nama kana janaabaa qabdaa, nafa dhiqatu jedhanii maaltu irra jira? Silaa wani zaahira irra jira kan nafa dhiqatu hin jirtu. Najisni inni fida amma dhiqu hin jirtu, qulqullu. Osuma janaabaa ittiin dhufin dura nafa dhiqatu mala, qulqullu haga duraanii ta'uu mala. Sanii wajjin ka'ii nafa dhiqatu jedhanii takka kun wudu'a. Hadasa jechuun waan murtii tana hadasa waan zaahira namarra jiraatii miti. Zaahira kana namni arguu miti akka najisaa. Wani namni ifirraa qulqulleessu nama barbaachisu najisaaf hadasa. Najisni uma namni ilaan argu sana akka fincaanii, fudaanii, maali kana akka dhiigaa. Tuun ammoo hadasni waan murtii tana, murtii namarra buutu tanattu isii yookaan guddoo yookaan xiqqoo. Xiqqittiin wudu'a. Nama kana wudu'a irraa caba, duuni irraa caba. Ka'ii waddaadhu jennaan maaliif waddaadhu? Amma silaa wanni silaa fuula dhiqee harka dhiquu hin jirtu, harkaaf miilli waan balleessinee bara. Murtii garuu murtii rabbiiti sun hadasa jedhamtu. Inni kun namni kun hadasa qabaatiin jedhe. Hadasa qabachuun waan yookaan nafa dhiqatuu na barbaachisaa yookaan ammoo waddaatuu na barbaachisaa kunarra jira jechuusaa. Wudu'aan qabu jechuudha gabaabinatti. والنجسة ammoo najisa jedhu. Waan kana lamaan irraa waan qulqullaa'in salaan hin jiru. Osoo kana lamaan keessaa tokko qabu ka'ee salaatee salaan hin jiru guutumatti. Ka duraa ka hadisaa kana rabbii guddaa quraana keessatti dubbate: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم jedhe. Achi keessatti dubbata rabbi. Ka ammoo najisa firraa qulqulleessu: وثيابك فطهر jedhe rabbi سبحانه وتعالى. ثيابك فطهر jedhe. حديث كسلت رسول عليه الصلاة والسلام فاطمة بنت حبيش maal jedheen؟ فاغسلي عنك الدم وصلي. Dhiiga fidaa dhiqi salaati jedheen. Dhiigni najisaa ta'e fidaa dhiquun barbaachisaa jechuudha aadaa. وستر العورة بلباس طاهر، عورة في سترته ويقول كله سترته. yoo سترته osoo awraan isaan sattaramin salaatoo salaan isaa baaxila. Fakkeenyaaf mee wanni baay'ee amma argamu surree kaayatee shamizii gubba'aan qaba. Yeroo inni sujuude bakka surreef kana jidduu jiru sana addaan hiiki. Kofa ofii kun addaan hiika. Hangni tun xiqqoo namni isaa tokko mul'atan salaan ni. Salaan hin jiru. Qaxara guddaa jira bakka tana. Nafni namaa handhurarraa haga jilbaa nama dhiiraa jidduu sana yoo odoo inni salaata jiru bakki takka mul'atte salaan ni caba. Bakki mul'atu irri guddoo bakkuma amma dirri gubbaa sana ta'a. Bakka kofoon jalaa ol wayaan gubbaatuun shamiziin gubbaarraa gaggaru kana achitti yookiin warra yeroo sujuudan kun ol fuudhamee bakki tun bahun mala, keessattuu dardara bakka tana salaan ni caba jechuudha. Wayaan isin sattaran tun wayaa xaahiraa ta'uu jenna. Rabbi guddaa maal jedha؟ خذوا زينتكم عند كل مسجد. Yeroo bakka salaataa deemtan uffata keessan ka irra bareedu uffadhaa jedha Rabbi. Kan amma namni dogoggora guddaa godhu. Ka salaataa kana namni laaffateetuma. Keessattuu salaata subii halkanii kana afaan laaffisee wayaa erbee sirraa dhufa. Yoo guyyaa yeroo maasha Allah namu kana ka salaata zuhri dhaggarte da magaalaa dhaqanii ballama qabanii imma bareechifatee irraa gad deebi'anii Rabbi bareechifatu wanni guddoo. Nama hafuun ta'e. Khuduu ziinatakum jedha Rabbi akka qabdurraa ka irra bareedu. Masjida Rabbi dhaqee mana Rabbi dhaqee keessummaa achi dhaqee salaattee Rabbi kadhatee deebi'u haga dandeettuuf bareechi jedha Rabbi guddaa siin jedhe kana. Tuffatuun kana haga dandeettuuf bareechitu jechuudha. والوقوف على مكان طاهر بكة الرسالة صلاة الليل بكة طاهرة lafa najisarra dhaabattee salaatu masalaa najisarra dhaabattee salaatu hin ta'u. Yoo ammoo hin beekne hoo lafti Rabbii qulqulluu keessattuu ammoo bakka hojiitti wanni kun baay'ee nama mudatu mala. Namni tokko bakka waajjiruma wahiitti bakkuma dhokattuu wahiitti salaan itti ga'e salaatu barbaada. Ammoo bakki sun qulqulluu moo qulqulluu miti addaan hin beeku. Yoo waan najisaa hin argin qulqulluu miti. Waan najisa tokko qulqullina irraa fuudhee mana najisa isaa hin argin lafti sun qulqullumaa qulqullumatti fudhadhu salaata somaa rakkoon hin jiru. Lafti Rabbii guutuutti qulqullu miti. Keessattuu gabii faranjii kanatti kana halkan guyyaa lafaan dhiqanii waan guddoo agas baraa. Lafa xureessaa amma keessattuu jaarmaa akka warshaa akka maalii maalii kana keessattuu lafa akkasuma najisa isaa hin jiru. Akkuma gartee ittiin qulqullu jechuudha. Yoo ammoo qulqulluu ta'uu baatte lafa najisa irratti namni salaan isaan ta'u. Hadiisa daliilli kan guddicha Arabaa kan masjida Rasuula Rabbii dura dhufee keessummoom osoo Rasuula haasa'u jiru manguddoo fincaan qaban. Fincaan qaban akkana laallan lafti qofa fagaatti. Musliima keessa deemanii kun hunda masjida dhaqanii achi jala buufatan. Sanumaan bakka takkaa lafaa ka'ee ciishe. Buufatee waan ilaale manumatti isuma dhiigu jira. Akka godhu wallaalee amma sodaan ibsaa irraa dhaabatan callisaa callisaa. Rasuula alayhi salaatu wasalaam irraa qallisiisee fincaan isii fixatee eegni fincaan fixatee isa yaamee suuta gorsee isii keessa fincaanii hin galu isii qulqullinaa fi dhagaa Rabbii qophaa'ee jedhe. Ummataan ammoo fuudhaa fakkiin itti fincaan isan bishaan itti buusaa jedhe. Gaafsan gaafni jedhe bareedaa yaa Rabbii naaf Muhammadii rahmata godhee tokkollee ka biraatti rahmata godhee gaafni jedhe gaafsan. Rahmata Rabbii bal'aa homaa dhiphiste jedhee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Bal'aa sun maal gootaa dhiphiste jedhee. Gammachuu irraa jechuun inshallah rahmata naa godhe dhummanni tokkollee sila rahmata naa godhu. Maaliif amma Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akkas godhe? Yoo rakkoo lama garte rakkoo lamaan keessaa ta'ee xiqqoo qabatuun xiqqaa. ارتكاب أخف الضررين لاجتناب أعظمهما. أما إذا شوف كانوا ركوا فساد inni fincaan sun itti citanii achirra ari'amuun fasaada biraati. Kamtu guddaa moo fasaaduma? Inni achirra ari'amuun irra guddaa. Maal amma bakka takka fincaanu jira yoo dura masjida keessan galda'a lafta duraan irra batti. Wayaa isaati lafni isaa duraan irra batti. Isaa dhukkubsatuu mala fincaan kun itti citanii inni miidhamuu mala. Qalbiin isaa nama maanguddoo nama guddaa hagam takka ni fasaa ammoo amantirraa hubaduun mala. Waan kana maraa walii geessisanii bakka takka fincaanii sun fixatu irra booma. Irra wayyaa jechuudha. Yeroo waan tokko fasaadaa takka garte gama tokko qofaan laalanii gama biraa hundayyuu waliin laali kan tura laafaa jettee kara lafaa kan qabatte jechuudha. والعلم بدخول الوقت beeku seente yeroo salaata osoo hin beekne akka yeroon seente kaan lafaa kaateetuma irra buufatte salaan hin ta'u. Yoo osoo yeroon hin gahin irra buufatte hojii seenuu hedda eega hojii seente sa'a 3 hin dura boqonnaan argattu heger salaan jalaa dabraa amma ammoo osoo salaanni hojiin salaanni yeroo sila hojii seentu daqiiqaa 10 booda seena maal goota amma buufadhee hojii seenaa hin ta'u salaata dura salaatuun hin ta'u yeroon salaataa seenuun dirqama jedha dirqamni sun akkam yookaan ati beeku amma gaaddisa mana jennu salaatee beeku yookaan namni ati jechisatti amantu sitti mu'azzinatu Allahu akbar Allahu akbar jedhe hin beeksise itti gaafatamaa yerootu yeroo salaataa geesse jechuudha bakkuma nan keessa jirtu si galta akka yeroon geesse kaatee salaatu hin dandeesse nama aadilaa kan itti amantu si hime yookaan ammoo hisaabaan beeku waraqaa tanuu fi shikaatiin tokko deemmatanii sana. Bal arra daqiiqaa hagami seenessite du'a aduu sanatti rakkan yoom dhiisimu yoom baatii itti rakkisu kan warri dalagan irratti warqaa irra deemteetuma deemu amma seena sanatti irra heddummaata amma.